Alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Umma akkamii? Alhamdulillah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Fayyaa alhamdulillah. Akkam jirta nagaa keetii? Alhamdulillah rabbil alamin gaariidha adaa kusuuriin kan rabbi. Maasha Allah. Bokkaan roobaa jira argitee? Rahmata rabbiin roobaa jira alhamdulillah rabbil alamin. Kun biyya rabaa haduu ho'a biyya jeessa asitti immoo maasha Allah tabaaraka rahmaan. Rahmata isaa nu roobaa jira. Asitti immoo kunoo maleekaa tokko tokko maleekaa meeqa qabatee bu'aan bokkaan naa roobu. Maasha Allah. Nuti immoo badhaadha keessa jirra alhamdulillah rabbil alamin rabbiin haa badhaasu walumaanii. Gaaran jenne dakan jenne hundumaa rabbiin nu haa badhaasu bokkaan roobu beessa. Alhamdulillah rabbil alamin rahmata isaas qabate akkamatti nu haa fidu waan hundumaa qalbiin keenya goga ijaaba nurraa taasisu waan immoo nuti barbaanne rabbiin koo harka irratti nu haa jiisu. Amiin. Inni haa baay'ee nurraa haa taqabbalu. Amiin. Umurii dheeraa riskii bal'aa himaana wajjin salaata wajjin Amiin. jaalala wajjin yaa rabbi jaalala walii galtee wajjin rabbil alamin rahmata isaanii nu haa kennu qabanne harka rabbiiti rahmanni nu haa hiikkatu. Amiin. Barriin kan rabbiin waasaa qabu waan namaa ta'e ijaaba rabbiin nurraa taasisu waan jabaate rabbiin amrii jabaate rabbi mala nu haa laaffisu. Amiin. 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 Ijoolleen keenya gaaratti dakatti rabbal alamin ijoollee keenya bichaa miti Itoophiyaa mara rabbal alamin nagaa nu haa taasisu balaa dhufe Amiin. rabbi nurraa haa fageessu balaa Amiin, rabbii balaa amiin. samii rabbi nurraa haa fageessu. Amiin. Kan hundatti waan gammannuun malee waan naasuu ta'e rabbi ijaaba nurraa haa taasisu. Ijoolleen keenya dabaree haa argattu taraa isaanii hin dhabini bismillaahi ilmoo raammataa. Namicha raammataa nama karaa rabbii irra dhaabate rabbitti qabee immoo ilmoo argattee immoo akka ilmoo si immoo si kaddamtu rabbi si dhaa taasisu rabbi kan hundumaati raammata isaa rabbii naa gallakkisuuf rabbi akka rabbii jira waan hunduu akka rabbiitti nu haa kennamu raammanne ilmoo keenya ijoollee keenya hunda gaaratti dakatti maan rakkaatin bismillaahi dunyaatti ahiraatti biyya lachuttu gammadu malee wanti isaan rakkisu isaan irraa fagaatu qalbii isaanii gammadu bismillaahi diindhaan gammadu himaanaan gammadu dunyaadhaan gammadu fireedhaan Allahi barakaatu ijoollee koo. Keen rahmanni rabbi isin haa yaadatu akkuma na yaadattan rahmanni rabbi isin haa yaadatu rahmanni rabbi dhuman qabu bal'ina isaatiin isin haa yaadatu. Jiraadhaa nagaa ta'aa warra keessanii maatii keessanii nagaa ta'aa. Umtuu balaa isin hin argini balaan hardii balaa samii rabbi isin irraa haa fageessu. Da'oo koo nagaa immoo ta'aa amrii jabaate mara rabbii koo isin haa laaffisu san namaa laaffisa amrii waan jabaate mara rabbi isin haa laaffisu. Yaada keessan immoo akka yaaddanii hasaabdanti rabbiin koo feerii gubbaatti isinii haa guutu. Sharri isin hin argini wanti rahmata rabbii qabu immoo dhiyaana keessan haa ta'u. Ijoollee jiraadhaan iddoo jirtan hundumattuu rabbiin koo babaasaa jala isin haa keewwatu. Suman nu eegaa gaaratti dakatti kan nu eegu isa. Inni ammas isin haa eegu dabalee dabalee rabbiin koo babaa jala isin haa keewwatu. Hamaa isin hin argini. Waa yaaddan immoo muraada keessan kan keessa keessan argu isa kan waan yaadne argu beeku isa inni isinii haa guutu guutuudhaan galaa guutamaa. Hamaa isin hin argin da'oo koo wanti isin cinqu isin hin argini wanti immoo rahmata rabbii qabu dhiyaana keessan haa ta'u da'oo koo nagaa ta'aa jiraadha aafiyaan keessan nagaa manaan nagaa kan immoo abbaa warraallee hin qabne immoo bismillaahi rahmaan rahiim abbaa warraa nama rabbiin beeku nama sodaa rabbii qabu rabbi isinii haa kennu irratti immoo achiin darbee firee rahmataa rabbi isinii haa kennu firee keessan gubbaatti arrafadha fireen keessan isin haa kaddamtu nagaan galaatii da'oo koo. Rabbii koof jala isin haa keewwatu amaa waan ta'e rabbi isinirra haa rukutu wanti rahmata rabbii qabu immoo dhiyaana keessan haa ta'u karaa rabbiirra dhaabadha nama daandii rabbii irratti dhaabatee rahmata hunda waraabbatee waa hunda argate rabbi isin haa taasisu waan barakaa qabu waan imaana qabu waan diinii rabbii bareechu inni isinii haa kennu da'oo koo mircaarra bu'a mircaa rabbi jaalatu gubbaa rabbii koo isin haa dhaabu nagaa ta'a. Warri du'aa naa goota muluun ani wayyaa'ee galatoomaa jedhiin. Warri immoo naasa mucaan koo isinitti himtee immoo naa gammaddanii maleekaan rahmataa isinii haa gammadu rabbiin immoo jeezaa keessan immoo isinii haa deebisu harka rabbiiti. ዝግጅቱ wanti harka cabaccabaa jiru jarri tadaadarii wal soosee hojjetamaa jiru. Kanaafidha. እሺ እሺ ጀራ ጀራ እኔንም ቅረጸው፣ እኔንም ቅረጸው። ቀረሽ አዎ እኔንም ቅረጽ፣ እኔንም ቅረጽ። እንደዚህ እኔንም እየቀረጽ ደስ ይላል። እናትየውን አሳያት፣ ስትረጋጋ አሳያት። ጎስዬ እኔ ውድ እንኳን አደረሰን እንኳን አደረሳት። እውነት እውነት ለዚህ መብቃት በጣም ትልቅ ነገር ነው። እውነት እውነት አሁንም አላህ ያሳድጋቸው። ምርጥ ሰዎች ናቸው ሁለቱም የተባረኩ። እውነት እውነት ሰው አይነቁ። ሁሉም ይድረስ፣ በልጁ ሁሉም ይድረስ። እያመመኝ ለእኛ አይደለም የምንቆመው፣ ስራ ዱባ እንደንደው ይንፍ ነው ሙሽራ አይደለም። ባህላችንም ጥሩ አይደለም እና ተነስተን እንቁም። ቁጭ በሉ ቁጭ በሉ እናንተ ሽንታ ሽንታ ስራን እያጨበጨብን እንቀበል እንቁም። ሁላችንም ከኋላ ያላችሁ ውስጥ ከኋላ ያላችሁ ቁሙ፣ ከኋላ ያላችሁ ቁሙ። ብይን ዱባ ነርኩታሪ ማሻአላህ ማሻአላህ ነው። አይ ጨለማ ነው። ቆመን እንቀበል። ሁላችንም ቆመን እንቀበል። ይጨልምባቸዋል። ቆመን እንቀበል። ቆመን ሁላችንም እንቆማለን። መዝሙር ስለሌለው ነው። ማሻአላህ እንቆማለን። ሁላችንም ተነስተን እንቆማለን። ከኋላ ያላችሁ ሙሽሪትና ሙሽራ እየገባ እኛ ደግሞ እያጨበጨብን እንቀበላለን። ለእግዚአብሔር ክብር እያጨበጨብን እንቀበል። ወንበር ወንበር የግራ ወንበር የለም jara kaase.